Eshi obboloota koo akkam jirtu? Maqaa Yesuus Kiristoositiin nagaan isin gaafadha. Nagaan isiniif haa ta'u. Ani maqaan koo Faanos Xaasuun jedhama. Har'a qo'annaa macaafa qulqulluu qabadhee fuuldura keessan dhaabbadhe. Qo'annaa keenyaan har'a kan waliin ilaallu seensa Wangeela Yohaannisii fi akkasumallee Wangeela Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 1 haga 5 kan jiru har'a waliin ilaallaa jechuudha. Egaa Wangeela Yohaannis sababni ani filadheef jalqaba qo'annaa koo keessatti Wangeela Yohaannis sababni ani filadheef Wangeela Yohaannis yeroon qo'adhu waa'ee Yesuus Kiristoos wantoota baay'ee waa'ee Yesuusii kanan hubadhe waan jiruuf akkasumallee immoo namoonni baay'een gaaffii waa'ee Yesuus Kiristoos na gaafatan waan jiruuf Wangeela kana keessatti Wangeela Yohaannis keessa gaaffii isaan na gaafataniif deebii waan jire jedhee waan abdadheef qo'annaa kana jalqabe jechuudha. Wangeela Yohaannis jalqaba kana jalqabeef kanaaf akkasumallee Wangeelli Yohaannis haala salphaadhaan waa'ee Yesuus Kiristoos namni hunduu hubachuu akka danda'utti kan barreeffame waan ta'eef jechuudha. Egaa Wangeelli Yohaannis wangeelota afran keessa isa tokko. Wangeelotni afran kun Wangeela Maatiyos, Wangeela Maarqos fi Wangeela Luqaas akkasumas Wangeelli Yohaannis wangeelota isaanii. Wangeelota kanneen keessaa Wangeelli Yohaannis sadan irraa xiqqoo adda ta'ee kan barreeffamedha. Innis inni wangeelonni sadan Maatiyos, Maarqos, Luqaas waa'ee Yesuus Kiristoos yeroo barreessan wantoota Yesuus Kiristoos barsiise akkasumas wantoota gochoota inni godhe irratti hundaa'aniiti barreessanii masii ta'uusaa kan barreessan achirratti hundaa'aniiti. Yohaannis immoo dinqiiwwan inni hojjetee fi barsiisota inni barsiise tokko tokko baay'ina keessaa isaan muraasa fudhatee eenyummaa Yesuus inni eenyu akka ta'e akka nutti agarsiisanitti Yohaannis barreessee jechuudha. Kanaafuu barreessaa wangeela kana ergamaa Yohaannis kun ergamoota 12 Yesuus Kiristoos bartoota Yesuus isaan jalqabaa 12 keessa isa tokkodha. Yohaannis kun ilma Zawudiyoos akkasumas obboleessa Yaaqoobiiti Yohaannis jechuudha. Egaa Yohaannis wangeela isaa keessatti maqaadhaan of waamee hin beeku, garuu immoo bartuu isa Yesuus jaallatu ture jedhee wangeela isaa keessatti of tuqee jira. Barreessaan wangeela kanas bartuu Yesuus jaallatu ture san jechuudhaan nuuf teechiseera. Kaayyoo Yohaannis wangeela kanatti barreesseef immoo akkana jechuun wangeela isaa keessatti nu teechiseera. Kaayyoo wangeelli Yohaannis itti barreeffame Wangeela Yohaannis boqonnaa 20 lakkoofsa 30 haga 31 kan jiru irratti akkana jedheetu nu teechiseera. Yesuus macaafa kana keessatti kan hin caafamne milikkita kan biraa baay'ee bartoota isaa duratti hojjeteera. Isaan kun garuu Yesuus Kiristoosicha ilma Waaqayyoo ta'uusaa akka amantaniif amanachuu keessaniinis maqaa isaatti jireenya akka qabaattaniif caafaman jedheera. Kanaafuu sababa Yohaannis wangeela kanatti caafeef Yesuus dinqiiwwan yookiin immoo milikkitoota ilma Waaqayyoo ta'uusaa agarsiisan akkasumas masiicha ta'uusaa milikkitoota agarsiisan barattoota isaa fuulduratti baay'ee akka inni raawwate beekamaadha. Garuu Yohaannis dinqiiwwan inni godhe akkasumas kan inni barreesse kun inni ilma Waaqayyoo ta'uusaa akkasumas masiicha isa kakuu moofaa keessatti abdachiifame san ta'ee kara biyya lafaa akka dhufe namoonni amananii amanachuu isaaniitiin immoo maqaa isaatti maqaa Yesuus Kiristoositiin jireenya bara baraa akka qabaataniif kan akka barreesse nutti himeera jechuudha. Kanaafuu qo'annaa keenya keessatti kan annu inni maalidha? Har'a kan ilaallu Yohaannis sababa inni barreesseef inni Yesuus Kiristoos ilma Waaqayyoo ta'uusaa akkasumas ilmi Waaqayyoo immoo Kiristoos nama
isa abdachiifame san dhala namaa oolchuuf, dhala namaa fayyisuuf, sababa cubbuu namaatiif kara biyya lafaa inni dhufe kun Iyyasuus isa ta'uusaa akka amananii fi jedha. Akkasuma har'a nu kan jalqabu qo'annaa keenyan Wangeela Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 1 haga 5 kan jiru har'a waliin ilaallaa jechuudha. Mee sagalicha dubbisuudhaan haa jalqabnu. Wangeela Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 1 haga 5 kan jiru. Sagalichi jalqaba waan hunduma dura ture. Sagalichi Waaqayyo bira ture. Sagalichi ofiisaa Waaqayyo ture. Inni kun jalqabumaa jalqabee Waaqayyo bira ture. Wanti hundinuus isumaan ta'e. Waan ta'e keessaa isa malee kan ta'e tokko illee hin jiru. Jireenyi isa keessa ture. Jireenyichis ifa namootaa ture. Sagalichi dukkana keessatti ni ibsa. Dukkanichi immoo isa bira gahuu hin dandeenye jedha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 1-5 kan jiru jechuudha. Egaa akkuma duratti waliin dubbanne Wangeela Yohaannis boqonnaa 20 lakkoofsa 30 haga 31 kan jiru keessatti Yohaannis inni kan barreesse kun Iyyasuus Kiristoos ilma Waaqayyoo ta'uusaa akka amananiif. Dubbistoonni wangeela isaa warri wangeela kana dubbisan Iyyasuus ilma Waaqayyoo ta'uusaa akka amananiif, amanachuu isaaniitiin immoo maqaa isaatti jireenya akka qabaataniif akka barreesse nu teechisee jechuudha. Kanaafuu Wangeela Yohaannis yeroo qo'annu Wangeela Yohaannis keessatti boqonnaa 1 lakkoofsa 1 haga lakkoofsa 18 kan jiran walumaa gala Wangeela Yohaannis keessa kan jiran gabaabbinaan fi ifa godheetoo Yohaannis kan nu teechisedha. Walumaa gala Wangeela isaa keessatti kan jiru jechuudha. Akkuma haaluma kanaan Wangeela Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 1 haga 5 kan jiran kun kan nutti agarsiisan Iyyasuus Kiristoos osoo kara biyya lafaan dhufin dur yookiin immoo osoo biyyi lafaa samiin fi lafti osoo uumamin dura inni Waaqayyo akka ta'ee fi samiif lafa uumama hundumaa immoo inni akka uume fi uumama kanneen keessaa uumama lubbuu qabaniifis lubbuu qabeeyyiidhaaf jireenya kan kenne isa ta'uusaa yoo haasa'u, akkasumas boqonnaa 1 lakkoofsa 6-8 kan jiru keessatti immoo Yohaannis cuubban dhugaa baatuu Iyyasuus akkuma kakuu moofaa keessatti abdii kennan raajiin dubbatametti Yohaannis waa'ee Iyyasuus Kiristoos fuuldura isa dura dhufee karaa isaaf tolchuudhaan akka dhufee fi inni Iyyasuusin lallabuuf akka dhufe nu ibseera. Akkasumas boqonnaa 1 lakkoofsa 9 haga 13 kan jiru keessatti immoo Iyyasuus Kiristoos waaqummaa isaatiin, waaqayyummaa isaatiin biyya lafaa gaggeessaa akka ture, garuu immoo biyyi lafaa inni isaan gidduu jiraatee waan baay'ee dhala namaatiif godhullee dhalli namaa sababa cubbuutiif baruu akka hin dandeenye, waaqayyoo isaanii beekuu akka hin dandeenye, akkasumas dhalli uummanni Israa'el immoo akka uummataatti uummata waaqayyoo filatame, waaqayyoo filatee waan baay'ee dinqiiwwan kennaawwan baay'ee seeras isaaniif kennullee isaan immoo waaqayyoof bitamuu diduu isaanii, akkasumas kun hundi ega ta'e booda ilma isaa kara biyya lafaa akka erge Waaqayyo Iyyasuus Kiristoos nama ta'e kara biyya lafaa dhufuu isaatiin namoonni Iyyasuusin simatanii isa duukaa bu'an immoo ijoollee Waaqayyoo akka ta'aniif mirga akka isaaniif kenne dubbateera. Akkasumas boqonnaa 1 lakkoofsa 14-18 kan jiru keessatti immoo inni abdachiifame sun Iyyasuus Kiristoos inni Waaqayyo ta'ee jiru kun nama foonii ta'ee akka keenya akkuma keenya nama ta'ee nu gidduu akka dhufee fi ayyaana nuuf hin malle jireenya bara baraa nuu kennuudhaaf inni kara biyya lafaa akka dhufe, kara biyya lafaa akka dhufee fi kara biyya lafaa dhufuu isaatii fi isa keessan immoo waaqayyummaan isaa waa'ee waaqayyoo dhala namaatti ibsuuf akka dhufe kanaa isaaniidha. Haaluma kanaan amma nuti kan ilaalu Wangeela Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 1-5 kan jirudha.
akkuma amma dubbis boqonnaa 1:1 gubbaarratti sagalichi jalqaba waan hunduma dura ture nuun jedha. Jechi kun kan nutti agarsiisu sagalichi jalqaba waan hunduma dura ture. Jalqaba waan hunduma dura ture kan jedhu kun inni sagalichi jedhame kun wanti hundinuu osoo hin uumamin hin dura uumama. Waan hunduma kan jedhu uumama agarsiisa. Uumamni kamiyyuu osoo hin uumamin hin dura uumamaan dura jiraachuusaa. Uumamaan dura kan jiru immoo Waaqayyo qofaadha. Inni bara baraan jiraataa ta'uusaa kan agarsiisudha iddoo kanatti. Sagalicha kan jedhu kun kan nutti agarsiisu Iyyasuus Kiristoosidha. Akkamittiin beekne yoo jenne boqonnuma kana keessatti lakkoofsa 18 gubbaarratti 14 gubbaarratti sagalichis nama foonii ta'ee nu gidduu buufate. Ulfina isaa isa ayyaana fi dhugaadhaan guutes argine. Ulfinni isaas isa ilmi tokkicha abbaa isaa irraa argatu ture nuun jedha. Kanaaf sagalichi inni nama ta'ee dhufe immoo akkuma wangeela keessatti barannuun Iyyasuus Kiristoos akka ta'e durba Maariyaam irraa Iyyasuus dhalatee kara biyya lafaa kan dhufe waan ta'eef jechi sagalichi jedhu kun kan agarsiisu Iyyasuusidha. Iyyasuus osoo kara biyya lafaan dhufin hin dur osoo nama foonii ta'ee dhala namaa gidduu foon uffatee hin deddeebiin hin dur saniin dura kan jiru kan agarsiisu yoo ta'u waaqayyummaa isaa kan agarsiisudha. Sagalichi kanaafuu bara baraan jiraataa ta'uusaa agarsiisa. Sagalichi jalqaba waan hunduma dura ture kan jedhu kun Iyyasuus Kiristoos osoo nama foonii ta'ee hin dhufiniin duraayyuu jiraataa ta'uusaa bara baraan jiraataa ta'uusaa. Inni yeroon osoo hin jalqabamiin dur uumamni osoo hin uumaminiin dur inni saniin dura kan jiruu fi yeroo uumamni uumamullee jira ammas fuulduras jiraataa ta'uusaa jecha nutti agarsiisudha. Sagalichi Waaqayyo bira ture. Egaa ka uumamni uumamuun jalqabne saniin dura osoo wanti uumame tokkichu ergamoonni hin jiran dhalli namaa hin jiru uumamni kamiyyuu hin jiru sagalichi immoo Waaqayyo wajjin hin jira nuun jedha. Iddoo kanatti Waaqayyo kan jedhamu Abbaa Iyyasuus Kiristoositti nutti agarsiisa. Kanas kan beeknu lakkoofsa 18 gubbaarratti homtinuu takkaa Waaqayyoon hin argine ilma tokkicha isa abbaa bukkee ture sanatu waa'ee isaa hiikee beeksise malee nuun jedha. Kanaafuu iddoo kanatti Waaqayyo kan jedhame Abbaa Iyyasuus Kiristoosiin kan nutti agarsiisu yoo ta'u sagalichi immoo Iyyasuusidha jechuudha. Kanaaf ilmi Waaqayyo Iyyasuus Kiristoos bara baraan abbaa waliin jiraachuusaa kan nutti agarsiisudha. Kana jechuun maa inni iddoo kanatti maal barannaa? Kar tokkoon Iyyasuus abbaa bira kan jiru yoo ta'u inni abbaarraa adda kan ta'e ta'uusaa ni agarra jechuudha. Inni sagalichi ilma malee abbaa miti jechuudha. Abbaanis abbaadha malee ilma miti. Abbaaniif ilmi qaamaan garaagara. Garuu immoo bara baraan waliin jiru waan ta'eef walqixxee ta'uu isaanii nutti agarsiisa. Gocha Waaqayyo hojjetu keessatti, marii Waaqayyoo keessatti inni bara baraan Waaqayyo abbaa waliin jira jechuudha. Walqixxummaa isaanii nutti agarsiisa. Walqixxummaa abbaaniif ilmi qaban tokkummaa isaanii kan nutti agarsiisudha jechuudha. Sagalichi ofiisaa Waaqayyo ture. Kanaafuu sagalichi kun immoo egaa abbaa waliin jiraate egaa uumamni hin jiraanne inni maanni Waaqayyoodha jechuudha. Inni akkuma abbaasaa bara baraan yeroo jiraatu amalaan amala abbaasaa qabe jechuudha. Inni amala waaqayyummaatiin jiraata jechuudha. Inni Waaqayyoodha jechuudha. Kana jechuun Waaqayyoo lamatu jira jechuu miti. Amala Waaqayyoo guutumaan guututti qaba. Amala Waaqayyoo tokko guutumaan guututti qaba jechuudha. Inni Waaqayyo ta'ee jiraataa ture jechuudha. Kanaaf inni kun jalqabumaa jalqabee Waaqayyo bira ture nuun jedha. Kanaafuu uumamni osoo hin uumaminiin dur, uumamni uumamuu osoo hin jalqabiniin dur sagalichi ega jiraate ilmi Waaqayyoo sagalichi Iyyasuus Kiristoos bara baraan jiraataa kan ta'e kun Waaqayyo wajjin kan jiru yoo ta'u uumamni yeroo uumamuu jalqabu inni jira jechuudha. Inni uumamaa miti, inni uumadha jechuudha. Inni uumadha, inni Waaqayyoodha, ilma Waaqayyoo inni uumadha jechuudha. Uumama biraa kan uume isa inni ofiisaati jiraatadha. Waaqayyo wajjin jira jechuudha. Iddoo kanatti lakkoofsa 1 fi 2 gubbaarratti hubachuu kan qabnu sagalichi Iyyasuus Kiristoos Waaqayyo ta'uusaa tokko,
Lammaffaa immoo Waaqayyoon kun bara baraan jiraata waan ta'eef uumamaa akka hin taane inni bara inni ittiin jiraanne waan hin jirreef inni Waaqayyoo ta'uusaa akkasumas immoo qaaman abbaarraa adda ta'uusaas hubachuu qabna jechuudha. Wanti hundinuus isumaan ta'e waan ta'e keessaa isa malee kan ta'e tokko illee hin jiru. Wanta uumame keessaa uumamni uumame hundumtuu isaan uumame. Waaqayyo uumama uumaman hundumaa karaa ilma isaatiin uume. Karaa Yesuus Kiristoositiin uumamni hundinuu uumamanii jechuudha. Kanaafuu inni uumamaati jechuudha. Inni uumaa miti. Inni uumamaa miti jechuudha. Uumadha. Inni Waaqayyoodha. Uumamni hundinuu karaa jireenyaatti yookiin immoo kan dhufan kan uumaman isaan jechuudha. Kanaafuu uumamni hundinuu isaan argame jechuudha. Kanaafuu inni Waaqayyo lakkoofsa 1-2 gubbaarratti akkuma himame inni Waaqayyoodha jechuudha. Bara baraan jiraatadha. Inni jiraataa waan ta'eef uumama hundumaa kan uume immoo isa jechuudha. Kanaaf kun kan nutti agarsiisu boqonnaa 1 lakkoofsa 3 gubbaarratti inni Waaqayyoodha jechuudha. Uumama maraati. Kanaafuu ulfina isaaf maru uumamarraa kan argatudha jechuudha. Jireenyi isa keessa ture. Jireenyichis ifa namootaa ture. Nuun jedha. Jireenyi isa keessa ture. Lubbu qabeeyyiin kamiinuu warri jireenya qaban hundinuu jireenya kan argatan isarraa. Inni madda jireenyaati. Jireenya kan kennuu danda'u isatu jireenya kenna. Uumama kamiifiyyuu dhala namaa immoo akkaataa dhalli namaatti uumame ni beekna. Seera uumamaa boqonnaa 1 lakkoofsa 26 gubbaadhaan Waaqayyo uumama kamirraayyuu dhala namaa adda godhee akka uume jiraataa fi Waaqayyo wajjin walitti dhufeenya akka qabaatan godhee uume. Inni Waaqayyoon akka beekan dhalli namaa ilmi namaa kan uumame Waaqayyo wajjin walitti dhufeenya akka qabaatu godhameetu uumame. Kanaafuu dhalli namaa kan uumame Waaqayyo akka beekutti jechuudha. Kanaaf ifa namoota jireenyi inni namaaf kenne Waaqayyoon akka beeknutti waan gaarii badaa adda baasanii akka beekanitti kan uume kana kan kenneef isa jechuudha. Inni madda ifaati. Ifa kan jedhame kun ifa amma agarru kana qofa miti. Kunillee isaan uumame garuu ifa sammuun namaa Waaqayyoon akka beekutti. Beekumsa hafuuraa, beekumsa wantoota tokko addaan baasnetti beekuu dandeenya. Madda kanaati. Kana namaaf kan kennu isa jechuudha. Eenyudha inni? Sagalicha. Sagalicha kan jedhame kun immoo eenyunni isa booda dhala namaa fayyisuuf nama ta'ee dhufe sana. Yesuus Kiristoos jechuudha. Sagalichi dukkana keessatti ni ibsa. Dukkanichi immoo isa bira gahuu hin dandeenye jedha. Egaa dhalli namaa Waaqayyoon akka beekutti uumame waan gaarii badaa adda baasee waan gaarii akka raawwatuuf uumame. Ifa jechuun qulqullummaa agarsiisa, waan dhugaa ta'e agarsiisa, waan sirrii ta'e agarsiisa, waan dhugaa ta'e kan nutti agarsiisu yoo ta'u, dukkanni immoo cubbuu agarsiisa, Waaqayyo irraa adda ba'uu agarsiisa, Waaqaaf kan hin bitan wantoota hin bitan wanta cubbuu ta'e wanta sirrii hin taane kan agarsiisu yoo ta'u, dhalli namaa gaafa cubbuu hojjete irraa kaasee dukkana keessatti kufeera. Yeroo san Waaqayyo irraa adda ba'eera dhalli namaa jechuudha. Asirratti Waaqayyo ammas dhala namaa isa kufe kan isa dukkana keessa jiru kan oolchuuf immoo ni ibsa ture. Dukkanni kun isa hambisuu hin dandeenye. Kanaaf Waaqayyo bara darbe keessatti, bara kakuu moofaa keessatti Abrahaamitti dubbateera. Abrahaam akka isa beeku godheera. Waaqayyotu raawwate kan gara ayyaana isaatiin sabni Israa'eliif namoota qulqulloota baay'eedhaaf dubbateera. Raajotaan dubbachaa ture. Kanas ifa waan ta'eef Waaqayyo kana raawwate. Kana hundumaa kan godhaa ture isa jechuudha. Yesuus Kiristoos. Kanaafuu jireenya bara baraa namaaf kennuuf kan danda'u isa waan ta'eef dukkana irratti ni ibsa ture. Garuu immoo kara lamaan ilaaluu dandeenya. Dhalli namaa beekumsa barbaachisu kennuufillee Waaqayyo wajjin walii galuu hin dandeenye.
didaat turan. Bara Yesuus Kiristoos foon uffatee dhufettillee simachuu hin dandeenye. Masiihicha ta'ee dhufullee kakuu moofaa dubbisanirree Yihuudoonni duukaa bu'uu hin dandeenye. Kanaaf dukkanatu kana godhe jechuudha. Garuu immoo inni ni ibsa. Warra inni Yesuus Kiristoos jireenya isaaniif kennuu barbaade dhugaa akka beekan, dhugaa duukaa akka bu'an, warra inni godhuufii barbaade gochuu kan danda'u jechuudha. Kanaafuu jireenya kan jiru kun jireenya fooniif, jireenya hafuuras kan agarsiisu, jireenya bara baraas kan agarsiisu yoo ta'u, kana hundumaa kennuu kan danda'u isa jechuudha. Kanaafuu sagalichi maa inni Waaqayyoodha jechuudha. Jiraachisuus kan danda'u, warra jireenya kennuufii barbaadeef jireenya kennuu kan danda'u isa ta'uu kan nutti agarsiisudha jechuudha. Walumaa galatti Wangeela Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 1-5 kan jiru keessatti ergamaan Yohaannis maal nu barsiisa? Yesuus Kiristoos osoo foon uffatee kara biyya lafaan dhufiniin dura, inni uumamni hundinuu osoo uumaminiin dura jiraataa bara baraan kan jiraatu ta'uusaa fi abbaa wajjiniin kan ture ta'uusaa, qaamaan abbaarraa adda kan ta'ee fi bara abbaan jiru hundumaa keessatti inni abbaa wajjiniin kan jiru ta'uusaa, akkasumallee bara baraan yoo jiraatu inni Waaqayyo waan ta'eef, jiraataa waan ta'eef, Waaqayyo bara baraa uumama hundumaas kan uume isa ta'uusaa, isaan ala kan uumame tokkoyyuu akka hin jirre inni Waaqayyo ta'uusaa, lubbu qabeeyyii kamiifuu jireenya kan kenne isa ta'uu, dhala namaaf immoo jireenya hafuuraas kan nuuf kenne, dhala namaatiif jireenya kan kenne isa akka ta'e, waa beekuu, waa hubachuu akka dandeenyutti kan nu uume isaa fi madda beekumsaa, madda waa adda baasanii beekuu, madda qulqullummaa ta'uusaa kan nutti agarsiisudha. Kanaaf walumaa gala boqonnaa 1 lakkoofsa 1-5 kan jiru keessatti Wangeela Yohaannis jechuudha. Maal barannaa? Yesuus Kiristoos Waaqayyoo bara baraa ta'uusaa kan nutti agarsiisudha. Har'aaf kanan qabadhe kanuma. Nagaan haa ta'u. Waaqayyo isin haa eebbisu.